Abdii ko. Lafa sanyii nyaatu argee hin beeku. Nama imaanaa nyaatu garuu sin arge yoon siin jedhe amantii fudhachuu dhiisuu dandeessa. Dhugaadha. Hedduus si jaalladha. Kaleessa hedduu na jaalatta. Seenaan ani fi ati dabarsine siidaa yoomiyyuu onnee kiyya keessaa hin baane ta'e na keessatti hafee jira. Abdii ko, maalumee maalumaan sitti balleessee laata? Ani dhugaadhaan si jaaladha ni beekta. Maaloo abdii ko, maaliif onnee kootti onnee madoofteetti qoree cuqqaaluuf kaatee laata? Dhugaa siin jechuudhaaf hedduun si jaaladha. Har'allee adda baanee jedhee ammeenya kan kee haasa'uu hin danda'u. Sin jaaladha waan ta'eef hamaa kan keenan. Abdi, maalumee waa tokkoon si gaafadha. Kanaaf deebii qabdaa laata? Abdii ko, gaafa yeroo jalqabaa waadaanaaf galtu aga lubbuudhaan biyya lafaarra jirtutti anarraa adda baatee jiraachuu akka hin dandeenye waadaanaa galtee turte. Har'a maaltu uumame? Har'a maal taanaan addunyaa ishee kam keessa jirtaa laata? Siif jireenyi hedduu miidhagde, anaaf garuu guyyaan natti dhiite. Abdii koo, har'as abdii koo siin jedha. Nan beeka, onnee kan koo sobaa jiraachuun koo anaaf iyyuu gaaffii guddaa natti uume. Ati kan namaa taatee osoo jirtu abdii koo jedhee si jaalala kaleessa siif qabu har'a. Abdii.